Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri Jaafaru Xayyaa imma hallalamuu isinii galee haasoo inni kunoo imma kitaaba narraa bitu. Kitaaba kam naa fiddan beeytani? Ka Yesuus san naa fiddan. Ka Yesuus. Laala, ka Yesuus tokkocha naa fiddi sheeka maal taate? Naa fidde, narraa bitte. Ustaaz Ibsaan hin jirani. Ustaaz Abdurrahmaan illee hin jirani. Eessa? Itayyaami? Itayyatti kashee eenyuti? Xaahir. Xaahir Galatoo waanu jennaan madarakii nurratti diige namni. Madarakii. Kitaaba argachuumi madarakii waliin jirraami baga hin kijibin. Kitaabni kun mee warri Yesuus Waaqa jettu harka baasi. Rabbukumul a'laa warri jedhu Yesuus. Jiru jechuun manni. Warri Yesuus nabiyyiidha gabricha Rabbiiti jettu harka baasme. Kana kun obbo manni Islaamaa jechuun. Warri dubbiin tun i'tiraafa birriin 500 waa takka naan gootu homa takka ka shirooti jettu harka baasme. Ta shirooti jettu. Kitaaba sida sheek kitaabuma as kennin argita. Asuma as naa kaay akkatti an gurguradhu argita sheeka. Warri Yesuus dhagaa warri Yesuus Waaqa jettan ta'a. Qoya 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 yeroo takka sagalee qoya qoya ustaaz warri Yesuus xiqqoo mamanna keessa jira akkuma san ta'uun oolu jettan ta'a. Warri Yesuus ammoo gabricha Rabbiiti. Ah? Gabricha Rabbiiti jedhu qofa barbaada. Qoya suutaan dhufa. Mee warri Yesuus qoya qoya takka takka. Qoya kunoo imaama hin ka'inaa namni tokko akka waame malee. Mee warri Yesuus gabricha Rabbiiti jettan. Meeqaan narraa bittan kitaaba kana? Kitaaba 500 narraa fudhaa kan. Meeqaan bittan? Eh? 500 Allahu Akbar. Mee warri Yesuus akkaawuntii mi qoya. Warri Yesuus achi tana ustaaza isin. Ila kunoo imaamallee finnee warri Yesuus Rabbii miti jedhu qofa bita. Warri mamaa qabu ammoo hin beektu osoo du'e achi socho'aa. Allahu Akbar. Warri Yesuus Rabbii miti jedhu qofa barbaanne. Warri Yesuus Rabbii miti jedhu. Kitaaba itti naa kenna. Ustaaz. Kitaaba qoya qoya qoya. Dintanii hin beektu qoya sheekha. Jalan seeninaa oofatanii isaan. Daqiiqa. Ustaaz Kuley. Kota kota. Waliin qaraanillee isaan ganda tokkollee kitaaba lama narraa bitan 1000 na salphisinaa baalee dhufe. Dabarsa. War na eegaa na ila kunoo xiqqoo shoostaa. Jazaakumullah. Kitaaba 20 maqaa masjida Al-Burhaaniin fataa Zana Abu Musa'ab irraa jedhan. Amaariffaan lakkaya ka isaanii. አንድ ሁለት ሶስት Oromiffaan dide kan namni bitu dafa. Qoya qoya warri Yesuus ammoo Waaqa jettan ta'a. Qoya akkaawuntii wayitaa dhufan itti kenna qoya amma itti hin kennu. Kunoo ammallee 500 argadha. Birrii naa qaba. Mee amma warri Yesuus ustaaz kotta kotta bitaa kitaaba lamanarra. Nusa qoya ustaaz wayiif jedhe qoya wayiif jedhe qoya wayiif jedhe qoya. Ila kunoo kitaaba lamanarraa bitan. Allahu Akbar. Mee warri Yesuus Waaqaa miti jedhu harka baasa. Kottu kitaaba narraa biti. Ila kunoo meeqa narraa bitta meeqa? Kitaaba lama narraa bitan isaanillee Allahu Akbar. Dafa kunoo dabarsan isaanillee Ustaaz Kulayfillee dafa warri Yesuus Waaqaa miti jedhu qofa. Kitaaba fixuu kayaala. Sigareef maatiin jira amma Abu Musa biratti hafuun hin taatu jedhanii. Qarshii 10,000 Daarul Hadiis masjida Daarul Hadiis jedhama. Warri masjida Daarul Hadiis Abu Musa'abiin masjidul Jaafarii salphifneen baafnu warri masjidul Jaafar yoo salphisellee jedhanii meeqa kennan? 10,000. Kan kitaaba, Allahu akbar, naatti guura kitaaba waan birrii 10,000 asi kaasa. Kaasa dabaaka haawwanni teennaa shamarran, la hawla walaa quwwata illa billah. Dafa 500n namni kitaaba bitatu, warri gama kana, warri Yesuus waaqaami jedhu qofa bita kitaaba. Dhufanii qo'e ammallee kitaaba 20 kennaa. Kitaaba isinoo meeqaan bittan? Namarraa dhageettanii dhuftan. Alama barbaadan irra kaa ustaadii faani kitaaba 50 naa kennaa. Ustaaz Ifaan dhugaallee abbaa sanii olu silaatti qaba, abbaa kitaaba barreessuu, aalima daa'ii nu qabnu. Baale Abu Musaabiin faa wajjin dhufnee ammaaf eega warri Jaafirul Xayyaan lashi isinirraa jedhe hin galtanii kitaaba 50 jedhan. Ustaaz Ifaa dhugaa kottaa hima fudhame akka ani namnu haa argu. Kotta, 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 as jallisa. Ammallee kitaaba meeqa? 50, 50. Ustaaz Ifaa dhugaa isaanii kun kitaaba 50 nafe.